Hello everyone. Today we start about photosynthesis from energy transformation part 2. Akkuma yaadatanii yeroo darbee boqonnaa kana paartii 1 isa jalqabne ture. Har'a part 2 3.2 irra kaane boqonnaa kana kan waliin xumurtaa jechuudha. Boqonnaawwan kana keessatti wantoota outcome jiran maal akka ta'e gaafa ilaallu photosynthesis maaliin goona jalqabaa defining goona. So what explain the process take place in dark reaction and the light reaction. In the photosynthesis there is two process. The first one is dark reaction, the second one is light reaction. This means one is dependent on the light and the other is independent of the light. So what the difference between them, we will see it today. Describe external and internal structure of the leaf. Describe different chlorophyll pigment involved in observation of light energy. Analyze an observation spectra and observation spectra of chlorophyll pigment from the graph. Explain the role of grana, stroma in the process of what photosynthesis. There is two parts of the biggest part of the chloroplast in the plants. This means grana and the stroma. The grana is the place where the light dependent reaction take place, and the stroma is the place where the light independent reaction are take place. So what their purpose in that reaction, we will see it today. So describe cyclic and the non-cyclic photorespiration. There is photophosphorylation. This means adding of phosphate group into ADP by the using of what? Sunlight. So what the process of photophosphorylation? It is divided into two. What is the cyclic? What is the non-cyclic? We will see it today. Show observation spectra of chlorophyll A, chlorophyll B using the graph. Explain process of Calvin cycle, compare cyclic and non-cyclic photophosphorylation. Differentiate between C3, C4, and C in plants. Justify reason why rate of photorespiration is less in C4 plant compared to C3 plants. Kana gaaf jennu waan alas fakkaanne ilaalla. This means har'a ilaalu waan illee warreen kana partiiwwan gara dhufuutti warra ilaaluu dandeenyudha. Har'a waan as geenyu miti garuu photorespiration kan jennu the opposite of photosynthesis. Wanti kun immoo C4 C3 plants kan jedhaman jiru. Kam keessatti lazy dha. C4 keessatti lazy dha. C3 keessatti immoo this maal high dha jechuudha. Why kan jedhu deebisnaa jechuudha. Summarize the process of photosynthesis using the chemical equation. Conduct experiment to release energy during photosynthesis. Conduct experiment to show the presence of starch in green leaves and explain significance of photosynthesis. So let me start. What the photosynthesis? Photosynthesis is what? A series of chemical reaction that use light energy to assemble carbon dioxide into what? Glucose. This means photosynthesis is a series of chemical reaction that use light energy to assemble carbon dioxide into the glucose. Kana jechuun light energy fayyadamee carbon dioxide gara maaliitti kan jijjiirudha? Gara glucoseetti kan jijjiirudha. Akkasumallee carbohydrateota kabiraatti maaliin alatti glucoseen alatti kan jijjiiruu danda'u kun maal jenna jechuudha? Photosynthesis jenna jechuudha. The plant use the water in process of release oxygen as the byproduct. You know this word, this byproduct means that is not the desired product. In the photosynthesis, we need input carbon dioxide and what? Water. Carbon dioxide if mal barbaanne bishaan hin barbaanne miti garuu immoo oxygen maal ta'a? Hin ba'a. As what? As byproduct. What the meaning of byproduct? You know it. You have to know it now. Byproduct kan jennu amma waan tokko gaafa oomishuu barbaannu wanti nuyi desire goone yookaan wanti nuyi karoorfannee oomishuu barbaannu jira. Wanti nuyi utuu hin barbaadin immoo wanta sanaan wal qabatee maal ta'u jira? Uumamu jira. Byproduct kan jennu pilaantonni kaayyoon isaanii maal argachuudha? Glucose argachuudha. Akkasumallee kaayyoon isaanii oxygen argachuu miti. Kanaaf oxygen maal godhu jechuudha? Gadi gadhiisuu nu fayyadu jedhanii gadi gadhiisuu jechuudha. So oxygen is not the desired product of the photosynthesis, but this is what? Byproduct. Jechuun akkanatti gaafatamuu dandeessu waan ta'eef wanta kana adda baafadha. Oxygeniin byproduct dha malee it doesn't what? Desired product miti jechuudha. In the reaction of photosynthesis, summarize the flow. Reaction kana sirra ilaaluu dandeessu photosynthesis watery fi carbon dioxide as input fayyadamna light energy dhaan chlorophyll light energy absorb godhe glucose fi oxygeniin immoo maal ta'a jechuudha? Input output keenyadha jechuudha. So the process provide not only food for plant, it also energy, raw material and oxygen that are used to support most of heterotroph. Kuni yookaan photosynthesis kuni hojiinsaa yookaan immoo faayidaansaa pilaantota kanaaf nyaata gaggeessu yookaan immoo pilaantonni kun akka nyaata mataa isaanii qofa gaggeessanii pilaantota kana qofa fayyadatoon ta'anii akkasuma nuyi warreen lubbuu qaban maal godhamna nuyi we are dependent on plants. This means
large factory in this earth are what? The plants. Yookaan factory yookaan immoo warshaan addunyaa kana guddaan isaa maal plantidha. Maal oomisha? Oxygen oomisha. We cannot survive without oxygen for a few minutes. Daqiiqaa xiqqoofillee jiraachuu hin dandeenyu. Kanaaf energy illee akka nu ergaa argannu akkasumallee oxygen akka nu fudhannu kan nu gargaaru maal jechuudha? Process photosynthesis kanadha jechuudha. So process photosynthesis kun plantii qofa fayyadatu hin taane animaalota unuun dabalatee heterotrophota hedduu ni fayyada jechuudha. Oxygen as by product of photosynthesis dha. Sama gubbaatti taasifneerra. Furthermore, photosynthesis is important because for the number one of what source of oxygen in what atmosphere. Atmosphere kana keessatti source of oxygen ni guddaa kan ta'e yookaan immoo oxygen kan nu irraa argannu maal ijaa ta'eef jechuudha. Photosynthesis kana waan ta'eef jechuudha. It contribute to the carbon cycle among the earth, ocean, plant, animal. Carbon cycle kan jennu maal? There is two big opposite process there. That means cellular respiration and photosynthesis. Photosynthesis absorb carbon dioxide from the atmosphere, and cellular respiration is, in contrast of this, is release carbon dioxide to what? The atmosphere. Balance carbon dioxide kan ammoo kan eeguun jira jechuudha. Photosynthesis kanadha. Akkam godhuu jechuu dandeessu. Cellular respiration kan jennu yookaan immoo qaamni keenya metabolic reaction keessatti maal barbaada? Energy argachuuf jedhee maal gaggeessa? Cellular respiration keessatti immoo raw material kan nu ta'an yeroo dhaanutti illee ilaalla. Glucose fi oxygen kana fayyadameetu maal argata? Carbon dioxide fi hydro watery akkasumallee energy bifa ATP dhaan fayyadama maal immoo gadhiisa jechuudha gara atmosphere kanaatti. Carbon dioxide gadhiisa jechuudha. Plantonni immoo maal barbaadu? Carbon dioxide kana barbaadu. Maal godhu sana booda? Carbon dioxide isa cellular respiration kana keessatti yookaan immoo respire goonee nuyi gadhiifne kana ofitti maal godhani? Ofitti fudhatanii carbon dioxide kun akka lafa kana irratti hin baay'anne godhu maal immoo gadhiisu? Qooda sana oxygen gadhiisu jechuudha. So nuyi carbon dioxide gadhiifna isaan oxygen gadhiisu wal jijjiira jechuudha. Kanaaf bifa kanaan carbon dioxide fi oxygen lafa kana irra jiru yookaan atmosphere kana irra jiru balance ta'ee jira jechuudha. Garuu otoo plantonni kun hin jiran ta'e nuyi callisne maal goona? Silaa dhalli namaa carbon dioxide fuudhuun beeku gadi gadhiisuu qofaadha. So gadi gadhiisni amma wanti carbon dioxide atmosphere keessa jiru maal ta'a jechuudha. So large yookaan become to the very large ta'a. Sana booda concentration in carbon dioxide atmosphere keessatti gaafa baay'atu immoo maal ta'a jechuudha. It is the best greenhouse effect yookaan greenhouse gaasiidha. Maaltu carbon dioxide maal godha? Sunlight kana dhufu kana trap godhee akka lafti kun baay'ee ho'itu godha. Sana booda nuyi baqneellee dhumuu dandeenya jechuudha. Kanaaf carbon cycle bifa kanaan eeguu danda'a. Akkasuma it is symbiotic relationship among plant, human and animal. It is directly or indirectly affect most of living things on earth. It serves as primary energy process for plants. Plants are multicellular algae, some protists, cyanobacteria, purple sulfur are photoautotrope. Gaafa kana jennu jechuun plantii qofa miti kan photosynthesis gaggeessu. Garuu most of the time plantiitu gaggeessaaf malee plantii qofa miti jechuudha. So warreen kun amma maqaa dhofne cyanobacteria, purple sulfur warreen ta'an kun maal godhu jechuudha? Photosynthesis gaggeessu. Kanaaf isaan photoautotrope warreen jedhamanidha jechuudha. Amma immoo kan nu ilaallu waan laallachuudha. External and internal structure of the leaf. What is the external structure of the leaf? What is internal structure of the leaf? So kana keessatti otoo kanatti hin galiin jalqaba leafiin maal qaba? Paartiiwwan gurguddoo sadiidha kan isaan jiranii leaf irratti yookaan external jechuudha. Means upper middle and what? Lower jira jechuudha. So upper kan jennu kun maal? Upper epidermis cufee jira. Laallamasitti maal qaba baay'inaan? Waxy cuticle kan jennu kana qaba. Middle kun immoo maal qaba? Irra caalaa this mesophili qaba. Mesophiliin kun immoo divided into two dha. Isaanis maal? Palisade fi spongy dha jechuudha. So warreen kun maal akka isaan fayyadan ilaalla. Low kanarra immoo maal jira baay'inaan? Stomata jira yookaan immoo pori iddootti gaasiin exchange wal godhu jechuudha. So warreen kana upper epidermis, lower epidermis fi mesophili akka isaan ta'an akka isaan iddoo sadiitti qodaman bifa kana yoo qabattan gaariidha. So the outer layer is what known as the epidermis. Akkuma menne outer yookaan bifa bakkeedhaan kan argamu kun maal jedhamu maqaasa? Epidermis dha jechuudha. Epidermis secrete what? Secrete waxy coating called cuticle that help plant retain the water. Maal oomisha jechuudha waan kun immoo upper epidermis dha most of the time. Lower epidermis irratti baay'inaan hin argamu. Waxy cuticle kana maal godha? Baay'inaan ofirraa qaba jechuudha. Maaltu? Upper epidermis. Waxy cuticle kun immoo maal godha? Retain water yookaan bishaan akka biqiloota keessaa yaa'een humne kan godhu maal jechuudha? Waxy cuticle kanadha jechuudha. A leaf has three main parts: leaf base, leaf lamina and petiole. Fakkii kana biraan kottaa.
ilaala amma lammataa shirrishin jirtu kun maal TP dha kun yookaan apex jedhamti. Sana booda inni gidduu kanarra jiru immoo maal midrib. Midrib part of the midrib kan ta'e immoo midrib irraa kan ka'u maaltu jira? Veenoonni kun jiru. Veenota kana ilaala. This a lot of vein. This vein immoo maal vein are what? Contain bundle of what? Vascular bundle. Yookaan immoo vascular bundle baay'inaan of keessaa qabu jechuudha. Harkaan veiniin kun vascular bundle immoo fayyada. Transportation of food. Kan jechuudha. Petioleen kun immoo maalidha? Petioleen immoo baalaa fi jirma walitti qabsiisaa jechuudha. Baalaa fi jirma walitti qabsiisa. Iddoon kun immoo iddoon amma diimessi kun maal jedhama jechuudha? This base. Baseidha. Petioleen kun immoo maal godha jechuudha? Petioleen connect the leaf to what? Steam. Steamiin maal qabateera? Kan akkanatti qabateera jechuudha steamiin. So partiin external arginuu dandeenyu warreen kanadha. Okay, asaa deebinu. Leaf has three main parts. Leaf base, lamina fi petiole warreen jedhudha. Leaf base kan jennu kun isa iddoo ammalsitti agarsiisa caafi gajjallaa kan jirudha. Laminaan kun immoo broadest partii isa bal'aa sanadha. Petioleen immoo isa maal godhudha? Baalaaf jirma isa walitti qabsiisudha jechuudha. Epidermis is continuous layer outside of the plant. Continuous layer dha. One celtic provide protection. Wanti kun wanta jabaataadha. Kanaaf protect godha jechuudha. Maal kana? Leafii kana yookaan plantii kana. In steam a leaf is covered what? Waxy cuticle. Amma isa haasofnedha. Waxy cuticle dha maal ta'e? Covered ta'e jira. Waxy cuticle kun immoo waterproof dha yookaan wateriin akka baay'inaan nu keessa biqiloota kana keessa yaa'een umne kan godha jechuudha. Kanaaf biqiloonni kun akka isaan hin gognee fi akkasumallee infectionoota garaa garaa irraa prevent kan isaan godhu waxy cuticle kanadha jechuudha. A leaf also has pore of what? Stomata. Qaawwa stomata jedhamu qaba. Kun immoo maaliif fayyada? Allow entry of carbon dioxide. Yeroo isaan carbon dioxide environment kana yookaan atmosphere kanarraa trap godhan akka isaan carbon dioxide kana ofitti fudhatan kan godhu maal jechuudha? Stomataadha jechuudha. Karaa stomata kanaa kan seenu. Kabiraan the mesophili is made up of a specialized parenchyma cell. Mesophiliin kun immoo maal qaba? Specialized cell ta'e yookaan parenchyma cell kan jedhamu of keessaa qaba. Parenchyma celliin kun immoo eessatti argamu? Between akkuma diimaa kaasnee lower fi upper epidermis gidduutti kan isaan argaman. Lower and between the lower and the upper epidermis of the leaf kan isaan argaman. So they are specialized for what? Photosynthesis. Amma parenchyma cell warreen jennu kun maaliif jedhu kan isaan specialized ta'an. This means amma specialized gaafa jedhu sinigal. Maybe amma doctorri tokko waggaa 8 erga baratee waggaa 7 baratee booda erga waggaa muraasa hojjetee booda maal ta'a? Specialized ta'a. Specialized ta'a gaafa jennu maal? It is only doing what specific work yookaan immoo akkasuma plantonni kun yookaan immoo parenchyma cell warri ta'an kuni mesophili keessatti warreen argaman kun maal specific function qabu. They are specialized for what? Photosynthesis. So therefore they what contain a lot of chloroplast. What the use of this chloroplast? Chloroplast are contain the green pigment known as what? Chlorophyll. These chlorophyll are used for the plant for what? Absorb light energy from the sun. So they are this mesophili are divided into two. There are what? Palisade and palisade mesophili and spongy mesophili. Spongy mesophili is so called because in three dimension the sponge's appearance because has many large airspace between the cell. Airspace baay'inaan kan qabu kun exchange dhaaf illee hin gargaara maaltu? Spongy mesophiliin kuni palisade immoo maaliif gargaara? They are near of upper surface irratti waan argamu maal of keessaa qaba? Receive more sunlight akkasumallee it has a lot of chloroplast more than what? Spongy mesophili. So warreen kana bifa kanaan yoo qabattan gaariidha. Iddoo meeqatti qoonni ilaalle miliifata kana upper jira, middle jira, akkasumallee maaltu jira? Lower jira. Upper epidermis kana keessatti maaltu baay'inaan argamaa jenne? Waxy cuticle. Lower irratti maaltu argamaa inni? Stomata. Middle irratti maaltu argama? This mesophili. Mesophiliin kun immoo iddoo lamatti qoodama inni. Isaanis maalidha? Palisade fi spongy dha. Palisadein irra caala maalidha? Absorb godhee chloroplast waan baay'ee of keessaa qabuuf reactioniif kanaaf kan gargaarudha. Spongy kan jennu kun immoo maaliif gargaara jechuudha? Gases exchangeif kan nu gargaarudha jechuudha. So bifa kanaan summarize gootanii yoo qabattan gaariidha. So warreen kunis internally yeroo isaan zoom godhanii ilaalamanidha. Warreen kana ilaala. Site of photosynthesis. In the plant, the highest density of chloroplasts are found in what? In mesophili. Plant keessatti highest density of chloroplasts eessatti argama? Mesophili keessatti argama. Mesophili keessaa immoo eessatti? Addatti palisade keessatti. A double membrane surrounds the chloroplast where outer membrane feeds the cytoplasm plant and on one side has intermembrane space of the chloroplast and the other. This ammas irratti double membrane yookaan immoo double membrane surround gaaf jennu maal jechuu keenya akka ta'e kottaa fakkii kanarraa ilaala kun maal
Chloroplast kana maaltu bound godhee jira? Double membrane lama jechuudha. Membrane tokko iddoo kana jira. Membrane kan biraan immoo iddoo kanatti bind godhee jira jechuudha. Tokko outer membrane inni tokko immoo inter membrane space jechuudha. So inner membrane separate and outer intermembrane space from the aqueous interior of the chloroplast called stroma. Inner membrane kun maal adda baasee jira? Aqueous environment yookaan stroma fi granami kan adda baasee kan jirudha jechuudha. So the stroma is fluid filled matrix where light independent reaction take place. In stroma what light independent reaction take place yookaan immoo reaction in dukkanaa yookaan immoo reaction in ifa aduun barbaanne take place kan ta'u isatti stroma keessatti. Reaction in ifa aduu barbaadne immoo isatti kan take place ta'u granami keessatti jechuudha. Within the stroma a number of other structures such as Greeny kan jiru stroma kana keessa liquid yookaan immoo aqueous environment irraa ta'e wantoota garaagaraa jira jechuudha. Waanni keessatti immoo disc shaped compartment warreen ta'an thylakoid kan jedhamantu jiru. Disc shaped kan jedhu kun ilaalaa fakkii kanarraa disc shaped warreen ta'an warreen xixiqqayyoon kun maal jechuudha? Thylakoidota. Thylakoidonni kun immoo walitti dhufanii maal jechuudha? A lot of thylakoid they form what? Granami jechuudha. So kana bifa kanaan yoo qabatan gaariidha. Grana keessatti immoo maaltu gaggeeffama jechuudha? Light dependent reaction. Grana keessa stack up to 10 disc structure called thylakoid where light dependent reaction of potently what take place. Maal jenne thylakoidin kun wantoota xiqqoo diiskii fakkaatu yookaan immoo bifa rectangle kana kan qabdu kun jirti miti warreen bifa rectangle qabdu kun walirra teessee naannoo 100 gaafa taatu maal dhumte jechuudha? Grana kan jedhamu. Granaan kun immoo maal? The site of photosynthesis where light dependent reaction are what take place. Iddootti light reaction yookaan immoo reaction ifa aduu irratti depend ta'u iddoo take place ta'u immoo granaadha. Granaan kun immoo a lot of thylakoid of keessaa qaba jechuudha. Thylakoidin kun maal? 4 compartment yookaan diiskii kan fakkaatanidha. Isaan kan of keessaa qabudha jechuudha. So within thylakoid the photosynthetic pigment chlorophyll take place. Thylakoid kana keessa maaltu jira? Pigmentii chlorophyll jira. Pigment kan jennu maalidha? Pigment kan jennu pigmentota kan jennu amma light keessatti wantoonni tokko lightii muraasa absorb godhu sakaan immoo maal godhu? Reflect kan isaan godhan ofirraa. So pigmentiin kan jennu wanta kanadha jechuudha. Specific coloring maal godha? Absorb godha. Specific coloring immoo reflect godha jechuudha. Waan inni reflect godhu sana immoo ni agarra nuyi. So chlorophyll pigmentiin kun eessa keessatti argama? Within thylakoid. Some thylakoid have tubular extensions that join within thylakoid in adjacent grana. They are called immigral laminae jedhamudha. So warreen kan fakkanaa yoo ilaaltan gaariidha. Fakkii kana ilaalaa maybe gaafii fakkii kaasee waan gaafatuudhaa fi photosynthesis pigment kan jedhu kan ilaalle kanarraa asumaan hin xumurra. Photosynthesis contain specialized pigment absorb light energy. Photosynthesis maal qaba? Specialized pigment maal godhan? Light energy kan absorb godhan of keessaa qaba. Different pigment respond to different wavelengths of visible light. Amma wavelengths garaagaraa jira miti visible light keessa. Vivid kan jennu yookaan violet, green, blue malaan jennee kan deemnu kun hundi isaanii maal garaagaraa qabu. Wavelengths garaagaraa qabu. So pigmentiin kun yeroo maal godhu? Absorb yookaan immoo reflect godhu lightii kana maal irratti? At what specific wavelengths irratti dha jechuudha. So pigment are chemical compound which reflect only certain wavelengths of visible light. Certain wavelengths, not all wavelengths. These make them appear colorful. So sababa waanni kanaaf sababa pigmentii kana biqiltoota baay'ee maal ta'an argina? Colorful ta'an argina jechuudha. Flower, coral, even animal skin contain the pigment which is give them their particular color. So animal cell nu dabalatee kan nurra jiran fakkeenyaaf mataan keenya kun akka gurraacha yookaan godheeru melatonin kan jedhamu pigmentiin kun jira. Pigmentiin kun maal godha? Reflect kan inni godhu black color dha jechuudha. Akkuma kana plant keessaa plantii tokko ammaa hababaafa yookaan habaaboo kana gaafa fudhannu sakaan keelloodhaan argina sakaan diimaadhaan kan nu arginu. Because of what is take place yoo jettanii of gaafattan sababa maal jechuudha? Sababa pigmentii kanaadha jechuudha. So certain wavelengths irratti kan immoo kan isaan maal godhan? Specific wavelengths irratti absorb godhe specific wavelengths irratti immoo maal godhu? Release godhu jechuudha. Because they interact with light to absorb only certain wavelengths, pigment are useful plant and autotroph. Kanaaf akkuma samaynedha. Only kan isaan absorb godhan certain wavelengths dha jechuudha. In plant, algae, cyanobacteria, pigment are means of the which energy in plant, algae and the cyanobacteria pigment are the means by which energy of sunlight captured from the photosynthesis. Warreen amma egaa plantii yookaan algee cyanobacteria kun warri photosynthesis gaggeessan namni warreen kana keessatti pigmentii miinsi maal? Miinsi isaan energy sunlight irraa argatanidha.
Maalidha photosynthesis itti fayyadamuudhaaf. However, since each pigment react only narrow range of spectrum, there are usually need to produce several kind of pigment and each different color to be capture more solar energy. Ela pigmentoonni garaagaraa maal godhu? Amma isaan fakkeenyaaf kalarii diimaa yoo barbaadu ta'e kalarii diimaa kan absorb godhuuf yookaan immoo kalarii diimaa kan reflect godhuu fi specific wavelength barbaadu. So kan biraan tokko immoo kan specificity qabu warreen pigmentoonni kan inni tokko blues absorb godhee redis absorb gochuu waan hin dandeenyeedhaaf warreen kana keessa yookaan immoo warreen photosynthesis gaggeessan kana keessa a lot of pigmentu argama jechuudha malee pigmentii gosa tokko qofaatu argama miti. Waa tokko isiniin kaasa amma biqiltoota baay'ee maaliif kan nuyi arungaadee ta'an yookaan magariisa ta'anii kan nuyi isaan arginu. Sababa nuyi magariisa ta'anii arginuu fi biqiltoonni kuni amma primary color kan jedhama maaltu jira bifa sadii jira miti RGB kan jennu red, green fi blue jira. Amma plantii kanarra kan buufatu maalidha RGB kun gaafa buufatu red fi RGB gaafa buufatu RGB kana keessa blue fi red maal godhu absorb godhu kan isaan reflect godhan immoo maalidha greenidha. Kanaaf nuyi maal ta'anii isaan arginaa jechuudha green ta'anii isaan arginaa jechuudha. Chlorophyll kan jennu kana that is pigment gaafa jennu bakka waan hambiraan qabu colored akka isaan ta'aniidhaaf kan godhudha jechuudha. Chlorophyll are greenish pigment which is contain phosphorine ring kan jedhu of keessaa qaba. Chlorophyll phosphorine ring kun immoo kan inni coloriin isaa maal ta'uuf isa gargaara jechuudha. Red akka inni red jira green akka inni qabaatu kan isa gargaarudha. This ring has the potential to gain and lose electron easily and whereby providing energized electron to the other molecule. Kuni bifa salphaadhaan yookaan immoo phosphorine ringing chlorophyll keessatti argamu kun bifa salphaadhaan energy gains gochuu danda'a lose gochuu danda'a jechuudha. There are several kind of chlorophyll which is most important chlorophyll A, chlorophyll B, chlorophyll C kan jedhamu ilaalla. Chlorophyll bifa sadiitti qoonni ilaalla jechuudha. So chlorophyll A kan jennu it is green pigment found in what? Iddoon itti argamu kana qabadha. Chlorophyll A keessatti argama found in what? All plant, algae and the cyanobacteria keessatti kan argamudha. Chlorophyll A ni kan biraa immoo maalidha? Chlorophyll B immoo eessatti kan argamu jechuudha. Only found in what? In green algae and plantii keessatti argama. Inni sun eessatti argama inni waan sadii keessatti argama. Cyanobacteria fakkeetti argama. All plantii keessatti argama. Inni kun garuu green algae fi plantii keessatti qofaadha kan argamu. The third chlorophyll are at chlorophyll C it found in what? In photosynthetic membrane of Chromista and Dinoflagellates keessatti argama jechuudha. Iddoo isaan itti argaman kan naqabadha. Kan biraan carotenoid kan jennudha. Carotenoid kan jennu immoo kaarotiidhaaf bifni kaarotii maal fakkaata? I think kalarii isaa kana isiniin jechuun danda'u amma. Garuu kaarotiidhaaf bifa sana kan laatee jiru maalidha? Pigmentii carotenoid kan jedhamu kana waan inni of keessaa qabudha jechuudha. It is usually red, orange, yellow pigmentidha and they include familiar compound carotene which is gives the carrot their color. So carotene kan jedhu of keessaa qaba. Kun immoo kaarotiif kalarii isaa kan laatudha jechuudha. Carotene cannot transfer sunlight directly to the photosynthetic pathway but must there absorb energy to the chlorophyll. Ilaala asitti. Carotenoid kun directly sunlight irraa energy fudhatee energy sana immoo photosynthetic process keessatti dabaluu hin danda'u. Bifa kana waan hin dandeenyeedhaaf maal godha? Energy fudhatee kana chlorophyll transfer godhe chlorophyll immoo waan photosynthetic pathway keessa galchaa jechuudha. Kanaaf maal jenna? Carotenoid accessory pigment jenna. It is what? Not the main pigment. Kana gaaf jenna. For example, amma if you take digestive system, liver, gallbladder, pancreas are what? Accessory organs. Why? Because they doesn't directly take place in what? Doesn't directly take place in the process of what? In the process of digestion, but indirectly they use that process. Akkuma kana amma fakkeenyaaf liver maal qota? Qopheessa. Baay'ee qopheessa miti. Akkasuma pancreas immoo lipeesii fa'aa kan qopheessu pancreas garuu nyaanni immoo directly keessa hin darbu. Main party digestive system miti. Garuu maal isaan accessory organidha jechuudha. Yookaan immoo accessory partiidha. Akkuma kana carotenoidin directly hin fayyadu garuu indirectly waan fayyaduudhaaf maal jenna jechuudha? Accessory pigment jenna jechuudha. Kan biraan one is very visible pigmentidha. Okay, inni dhuma maalidha? Phycobilins kan jennudha. Water soluble kuni. Inni immoo eessatti argama jechuudha? Cyanobacteria fi Rhodophyta keessatti kan argamudha jechuudha. So har'aaf kan maan nu ga'a. Kan observation spectra kan jennu immoo range isaaniitti observe godhan 400 fi 700 gidduuttidha. Irra caalaatti kan isin colour iskitti qabachuu qabdan primary colour warreen ta'an blue, green and redidha. Blue kan observe ta'u yookaan immoo maaliif maal gidduuttidha? Naanomeetirii 400 fi 500 gidduuttidha. 500 fi 600 gidduutti immoo there is no observation. Don't forget this word. There is no observation between the 500 nanometer to 600 nanometer. But in that there is reflection.
So angle 1 kun naannoo kanarratti yookaan immoo 500 fi 600 naanoomeetirii gidduu irratti pigmentiin kun maal godhu absorbing godhu bifa kana maal godhu reflect godhu kan reflect godhu kun maal greenidha. Kanaaf nuyi maal argina jechuudha green plant argina jechuudha. 600 fi 700 naanoomeetirii gidduutti immoo maal ta'a jechuudha kan inni absorb godhu redidha jechuudha. So kana isin barreessuudhaaf 400 hanga 500 maalidha 500 biluudha 600 asitti mola kana gidduu ilaala 500 600 gidduu maalidha there is no absorption idha so reflection jira 600 700 gidduutti maalidha redidha jechuudha. So kana bifa kana yoo qabattan gaariidha. Paartii taanutti saafee xumura white light dependent fi light independent reaction maal tokko gaggeeffamu Calvin cycle keessatti akkasumas light dependent reaction keessatti maal tokko gaggeeffamu NADPH2 maal akka ta'e ATP maal akka ta'e deeply ilaaluuf yaalla dhaggeeffachuu keessaniif galatooma.